Akkam jirtu hordoftoota Gaammii Miidiyaa as viidiyoo haaraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo keenya irratti immoo adeemsa Gmail ittiin banannu isa sirrii isaa ilaallachuudha. Viidiyooleen adda addaa jiru jechuudha. Adeemsa Gmail dogoggora kanaa dhufeen viidiyoo kana keessatti Gmail nuyi banannu YouTube chaanaalii banachuu barbaadan isa sirriidha jechuudha. Ittiin banachuu dandeessuudha. Barbaadan viidiyoo itti aanutti YouTube chaanaalii kan qarshii faggeessu akkamittiin akka banattan Gmail kanaan ilaallachuudha. Amma garuu Gmail isa sirrii adeemsa isa sirrii ilaallachuudha. Adeemsa tokko akka barannu taalletti viidiyoo kana sirriitti ilaallachuudha. Yoo adeemsa tokko irra taaltan Gmailiin keessan sun invalidii ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf sirriitti hordofaa. Viidiyoo kana jalqabu keessaniin dura immoo laayik gochuun dagatiin viidiyoon keenya nama baay'ee qaqqabaan jiru. Kanaaf laayik gochuun dagatiin kallattumaan gara viidiyoo keenyatti fufna jechuudha. Kanaaf Gmail deemuu dandeessu. Gmail deemtu sana booddee asitti akkaawuntii keessan argitu. Akkaawuntii keessan tokko jechuudha. Sana booddee add another account kan jedhu argitu jechuudha. Sana booddee inni kan banachuu barbaanne Googleedha. Google kan jennu tuqnaa jechuudha. Sana booddee akkas akka booddee yoo paaswordii qabaatan paaswordii geessitu jechuudha. Nama fingarpiriintiin darbaa jechuudha. Garuu paaswordii fayyadamtanis darbuu dandeessa jechuudha. Rakkoon qabu. Kanaaf ni eegna jechuudha. Amma kanaan nuuf hubatte. Akka biraatiin peejii kana nuuf fidee jira jechuudha. Sana booddee wanti nuyi kun maalidha? Email qabaatan asiin galuu dandeessu rakkoon qabu. Garuu create account kan jettu kana tuqna jechuudha. Sana booddee kana nuuf filcha jechuudha. Bakka kanattidha. For myself kan jedhu kana tuqna jechuudha. Sana booddee first name jedha. Maqaa keessan galchite jechuudha. Yookaan maqaa Gaammii Miidiyaa galchite jechuudha. Last name galchite. Sana booddee next jenna jechuudha. Sana booddee bara dhalootaa galchite jechuudha. Kan barbaadda galchuu dandeessu. Garuu wanta isin gochuu qabdan umurii keessan 18 ol gochuun gaariidha. Warri qofa umurii keessan 18 as jechuudha. Kanaafaan umurii 18 kan godha jechuudha. Digdamaan godha jechuudha. Maal rakkoon qabu. Sana booddee jendarii filatta jechuudha. Sana booddee ammas next kan jedhu kana tuqxu jechuudha. Sana booddee akkas filcha jechuudha. Akka argattan Gaammii Miidiyaa gmail.com kan jedhu kun duwwaadha jechuudha. Isin barbaaddan yoo hanqisan lakkoofsa faatti baay'ee ta'e create your own Gmail address kan jedhu tuqxaniitu kan barbaaddan galchuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf Gaammii Miidiyaa 20 jedhee danda'a jechuudha. Bakka kanatti akka barbaadan yookaan filannoo keessan gochuu barbaadan bakka kanatti galchite jechuudha. Yoo qabameera ta'e sinota available siniin jedha rakkoon qabu. Isin qabamne galchachuu dandeessa jechuudha. Garuu Gaammii Miidiyaa @gmail.com kan jedhu kana filadheen darbaa jechuudha. Sana booddee next kan jedhuun tuqa. Sana booddee paaswordiidha jechuudha. Paaswordii nan galcha jechuudha. Ammas viidiyoo isaan nan kuta jechuudha. Paaswordii galcheera jechuudha. Siis paaswordii keessan galchachuu qabda jechuudha. Paaswordii keessan osoo qubee lakkoofsaa fi simbooliiwwan adda addaa wal keessa maktan gaariidha jechuudha. Akka salphaatti hin baramnetti. Sana booddee next kan jedhu tuqu. Sana booddee lakkoofsa bilbilaa sin gaafata jechuudha. Kanaafidha jechuudha. Bakka kanattidha namoonni baay'een kan dogoggoran jechuudha. Yoo lakkoofsa bilbilaa malee banattan beekaa barbaaddan ittiin godhatan hin qabdan jechuudha. Yoo Gmail keessan paaswordii sarraanfattan yookaan immoo yeroo iddoo biraatti galfattan koodii san isiniif ergu jira jechuudha. Yoo tuutti verification koodii irra kaawwatan jechuudha. Kanaaf bakka kanatti lakkoofsa bilbilaa osoo galchitan gaariidha jechuudha. Kanaaf recovery isiniif ta'a jechuudha. Kanaaf lakkoofsa bilbilaan galcha jechuudha. Galcheera jechuudha lakkoofsa bilbilaa. Isin barbaaddan skip kan jedhu tuquu dandeessu yoo hin barbaanne ta'e jechuudha. Garuu osoo galchitan baay'ee isin fayyada. Kanaaf aan next jedha galcheen. Kanaaf recovery mobile number kan jedhu akka argattan naaf fidee jira jechuudha. Next kan jedhuun tuqaa jechuudha. Sana booddee amma kana isin dhiphisuu dandeessu. Seera isaa garuu I agree kan jedhuun tuqaa kallattii ammas sin fida. Neegne jechuudha. Amma
login gochaa jechuudha. Kanaaf amma akkaawuntii kana tuqnee yeroo ilaallu akka argaa jirtan gaammii miidiyaa kan jedhu jira jechuudha bakka kanatti. Kanaaf gaammii miidiyaa kan jedhu kana tuqna jechuudha. Sana booddee gaammii miidiyaa kanaan login goona jechuudha. Ammas akkaawuntii sana erga tuqnee booddee waan tokko tokko kan goonu gallee goona jechuudha. Google akkaawuntii kan jedhu kana tuqna. Sana booddee bakka itti maaneejii godhannu nu geessa jechuudha. Google akkaawuntii keenya wanta kana irraa ofiichuun qabda jechuudha. Paaswoordii keessumaa namni yoo bare bakka kanatti sirriitti irratti xiyyeeffachuu qabdu jechuudha. Keessa staafir kan jedhu tuqna. Sana booddee infoormeeshiniin keenya akka jiru asitti jijjiirachuu dandeenya jechuudha. Yookaan yoo Gmail akkaawuntiin kun bilbila keessan irra jiraate bilbila keessaniin wanta kiroomiitiin sarchii gosa hunda bakka kanaatti argachuu dandeessu jechuudha. Akkaataa ta'e barbaaddan komentii irratti na gaafadhaa. Viidiyoo biraatiin isinitti agarsiisa. Kan garuu wanta hunda isinitti agarsiisa jechuudha. Sirraa wanta amma gochuu qabdan jechuudha. Kanaaf seekiriitii deemna jechuudha. Kana booddee two step verification code kan jedhu kana jira. Kana tuqna jechuudha. Sana booddee Chrome keessatti nuuf bana jechuudha. Sana booddee get started kan jedhu kana tuqna jechuudha. Paaswoordii keessan galchitu jechuudha. Paaswoordii itti fayyadaman turtan yookaan paaswoordii amma ittiin banatan jechuudha. Kanaaf nan galchiisuudhaan kun. Kanaaf aankoo galcheera jechuudha. Paaswoordii kun sana booddee next kan jedhan tuqa. Sana booddee use your phone as second step to sign in jedha. Continue kan jedhan tuqa jechuudha. Warri Gmail kana dura banattanii amma ammaatti wanta kana hin goone nooramafatiin jechuudha. Wanti kun baay'ee isin fayyada. Yoo namni Gmail keessan sign godhu dirqama siimii keessan argachuu qaba jechuudha. Kanaaf erga akkas tuqxanii booddee tokko isaa filatu jechuudha. Yoo teekstii yookaan immoo kool jechuudha. Yoo bilbila barbaadan bilbila yoo barbaadan teekstii jechuudha. An teekstii hin filadha jechuudha. Kanaaf teekstii naaf ergameera jechuudha amma. Loon disarbiiraan qabeera. Kanaaf akkaawuntii koodii naaf ergame galcheera jechuudha. Sana booddee neekstiin jedha. Akka argitan naaf dhufeera jechuudha. Kanaaf turn on kan jedhu kanan tuqaa jechuudha. Yeroo turn on godhu kana booddee yeroo sign gochuun barbaadu bilbila koorratti teekstii naaf erga jechuudha. Kanaaf yeroo Gmail banatan wantoota kana hunda gochuu qabdu tokko isaa kan nuti ilaalle jechuudha. Kanaaf Gmail kana fayyadamtanii immoo YouTube chaanaalii kan qarshisiisanii filachuu danda'u yookaan YouTube chaanaalii kan verifeer ta'e akkamittiin banachuu dandeessu kan jedhu viidiyoo haaraatti walitti deemina jechuudha. Hangasitti nagaan tura.